Dhaabbileen miidiyaa ijaarsa biyyaa fi dhimmoota ijoo birmadummaa biyyattii mirkaneessan irratti xiyyeeffannoon hojjechuu akka qaban abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa beeksise. Abbaan taayitichaa konfereensii dhaabbilee miidiyaa biyyattii fi qooda fudhattoota hirmaachise magaalaa Finfinneetti geggeesseera. Daayirektarri olaantuun abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa Hayimaanoot Zallaqaa abbaan taayitichaa miidiyaaleen birmadummaa biyyaa kabachiisuu fi faayidaa biyyaalessaa eegsisuu irratti hojiin to'annoo fi hordoffii taasifamaa jira jedhan. ወደ 310 ሚዲያዎች አሉ ኢትዮጵያ ውስጥ አጠቃላይ እንደ ሀገር ተመዝግበው ፈቃድ ወስደው እየሰሩ ያሉ ኢትዮጵያ ኬሳ ሚዲያሌ ዲበሰዲፍ ቁደሪፍ ኦል እየማ አርገተኒ ሆጀታ ጅራንቱ ጅሩ ኢሳን ሚዲያሌ ኡመታ ሚዲያሌ ደልደላፊ ሚዲያሌ ሐዋሱማ ከናመቱዳ ሚዲያሌ ብያ አላስ ጅሩ ከናፍ አባን ታይታ ሚዲያሌ ኢትዮጵያ ሚዲያሌ ከኔን ኒዴገራ ኒቶ አተሲ sagantaan qophaa'es faayidaa biyyoolessaa irratti faayidaa biyyoolessaa mirkaneessuuf qooda miidiyaalee irratti hubannoo wal jijjiiruudha. ሲረገድ ያሉበት ቁመና ምንድነው የሚለውን አይተናል። ጎርሳን ሞታ ዋስማ ሚኒስትር ሞሜ ዳቆን ዳንኤል ክብራት ሚዲያለን ፋይዳ biyyoolessaa mirkaneessu irratti xiyyeeffannoo laanaadhaan hojjechuu qabu jedhan. የሰው ልጅ ሚዲያን የፈጠረው ሐሳቡን ለመግለጽ ብቻ አይደለም ተቋማትን ለመገንባት ጭምር ነው። ilmi namaa miidiyaa kan kalaqe yaada ittiin ibsachuu qofaaf miti dhaabbilee ijaaruullee waan dabalatuuf miidiyaan biyya diiguu fi ijaaruufis qooda guddaa qaba kanaaf dhimmichi xiyyeeffannoo barbaada. ሊትሬቸር ሪቪው ሳያስፈልገን በዘመናችን ያሉትን በሙሉ የምናየው mana maree bakka bu'oota uummataatti durataan koree dhaabbii dhimmoota humna namaa bobbii hojii fi teekinooloojii Dr. Nagarii Leencoo miidiyaaleen dhimma faayidaa fi birmadummaa biyyaa irratti hawaasaa fi hubannoo uumuu qabu jedhan. Dhaabbileen miidiyaa waa'ee dantaa biyyaa sirriitti adda baasuudha. Dantaa biyyaa eega beekee booda dantaa biyyaa sana immoo ajandaa godhachuu ture jiraataa jechuudha. Kanaaf ga'een miidiyaa dantaa biyyaa beekuurraa adda baafachuurraa ka'a. Karaa kan biraatiin immoo uummanni keenyayyuu dantaa biyya keenya eegsisuu yookiis national interest biyya keenya eegsisuu kan dandeenyu beekuu qabu waan ta'eef miidiyaa isa kamtuu dhimma dantaa biyyaa irratti xiyyeeffatee hojjeta. Biyya dantaa biyyaa gaafa jennu nageenya biyya keenya eeguunillee dantaa biyyaati. Nageenya uummata keenya jireenya uummata keenya akka fooyya'u gochuun jireenya uummata keenya fooyyee uummanni keenya biyya keenya kabaja akka argatu gochuuf immoo maal nu barbaachisa jedhu beekuun barbaachisaadha. Miidiyaaleen dhimmoota faayidaa biyyoolessaa fi birmadummaa biyyattii eegsisan irratti xiyyeeffachuun hojjechuu akka qabanis kallattiin kaa'ameera.